بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المنافقون، سورة منافقة، آية شنفار جرة، آية شنفار دابني وأمغرتي منافقة هنا دبجا جرة. haalli munaafiqaa kun uummata keenya hedduu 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 akka malee nama yaachisa. Namni Rabbitti dhugaan amanee munaafiqummaa tana akka malee ifirraa sodaata. Maaliif jennaan munaafiqummaan tun osoo ati quba hin qabne, osoo ati hin beekne keessa buuta. Kanaaf keessaafuu namni ilmii waa'ee shari'aadhaa akka gaariitti hin beekne, namni waa'ee shari'aa amantaa islaamaa tana akka gaariitti hin beekne, waan takka illee dhaabuu gartee munaafiqummaa kanarraa hin beeku, oduma hin beekne haala munaafiqummaa irra du'a duuba. Rabbi ifirraa kadhachuun akkaan barbaachisaadha. Amma ayata irraan tana qaruudhaaf deemnu kana keessatti hoggaa ayanni waa'ee munaafiqa kana saaxil isaan ejjitu hoggaa buutee sitaaraa gartee isaan jala dhokatan hoggaa irraa saayixee ol ummanni firri gartee isaanii warri mu'mintoota jechuudha, warri Rabbitti amane firri isaanii dhiqanii yaaboo gaafunoo munaafiqummaadhaan saaxila ejjamtanii lubbuu teessanii talaaktanii deema ergamaa Rabbii bira dhaqaatii tawbadhaadha nifaaqummaa kanarra araarama nuu kadhadhu ja'anii hoggaa isaan akkas ja'aniini fa'aboo didaniiti mataa isaanii sossoosanii abadan hin jennu ja'an. Laalme inaadummaan isaanii barni dadhaban malee silaa isaan nama muslimaa kana ramii hin godhanii fixuudha barbaadan duuba. Ni dadhaban malee ta'uu fi didde malee. Aboo deemaa araaramaa isinii kadhatu ergamaa Rabbii bira dhaqaa. Munaafiqummaa tanaan saaxila ejjamtanii jennaaniini mataa isaanii kana sossoosanii abadan hin dhaynu hin dhaynu jedhaniin duuba. San Rabbiin waan isaan jaansanii ayata kana keessatti dubbate. Hatta dogoggora isaaniillee ka beekan, munaafiqummaa isaaniillee osoo beekanii abadan irraan deebinuu jallaan isaan. Hedduu adabummaan isaanii kaafiraan waa takka illee dhawu addaan hin jirtu uummata keenya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم، وإذا يروا قيل جأم لهم إسانين تعالوا قوتا قوتا وقا إسانين جأم يستغفر لكم أرارما إسنفكاتو رسول الله إرجما ربي إرجما ربي أرارما إسني خلتو قوتا لا وقا إسانين جأم لووا نصوصني رؤوسهم متى إساني صوصنجي أقنا جلال أقنا مغرتي أبدا أفاني نصنجي متى أنا أقنا متى صوصني دي انتوجا متى صوصني ورأيتهم لأجرتا يوم يصدون خدي بسنتو ثاني قرار بيتنا قرار بيتنا ورنا ودي بسنتو ثاني أجر وهم هالة مستكبرون بونو تهني على بونو تهني نبونا نجيو حق فرجو ديدو هالة تهني نجيو بون نجيو حق فرجو ديدو هالة تهنيني قرار بيتنا أنا مدي بساني إيجا دوبا وقاهنا ربي دوبا مال جيري بيتا إسان أو ديما أرارما رسول الله سيني خلطو جاني دنان ربي ديبي جئين مال جي سواء عليهم سواء ولمقتا عليهم سانرت ولمقتا مالتو والقتا ديرو استغفرت أرارما خلطوس لهم سانيف أم لم تستغفر لهم أرارما خلطو باتوفيس Waluma qixa. Maaltu wal qixa? Lan yaghfira Allahu lahum. Lan gonkumaa abadan yaghfiru Allahu rabbiin hin araaramu lahum isaaniif jechuudha. Rabbiin gonkuma isaaniif hin araaramu jechuudha. Ilaalaa uummata keenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa fedhe badii isaarraa toobate ni araaramu. Ammoo isaan kun odoo beekanii beekullee baatan kan namni mu'minaa isaanitti hime osoo beekanii diduu isaanii tanaatiitu akka rabbiin isaaniif hin araaramne godhe duuba. Bar namni tokko yoo dogoggora jiraate ilaala uummata keenya ni dogoggora namni kun badiis ni dalaga. Awwa badii dalagu jirtu tana irraa deebi'ii takka wa'atummaan araarama rabbii kee gaafadhu akka rabbiin siif araaramu yoo namni mu'minaa tokko siin jedhe namni rabbi sodaatu tokko yoo siin jedhe marhabbaa tolee yoo jettee irraa deebitee araarama dhiifama rabbii kee kadhatte rabbiin abada waan irra siif hin dabarreef hin qabu yoo didde yoo didde dinnaan sii dhumatte yoo didde sii dhumatte hay diduu tana keessa waa hedduudhaa jira uummata keessa waa hedduudhaatiitu jira. سواء ولما قيت عليهم سانرتي استغفرت أرارما خلتوس لهم سانيف أم لم تستغفر لهم سانيف أرارما خلتو باتوس يغفر الله لهم ربي قومكم يسانين أرارما إسانيتو أصوبه وان حقاقنا فرجو دي ديوانتي إن الله جلا كله ربي لا يهديهم كجيلتو ربي كجيل إن القوم الفاسقين أمة فاسقة والرب دي أدى لقو أبدا ربي نجالته نجالته ربي ما نقول ملك نجيب ملك ربي نجالته إيه نما فاسق يكون نما قالي ربي دي دي فاسق يكون الخارجون عن طاعة الله يجروا كافر العلماء ورا قالي ربي أصوبيكو fudhachuu didee daangaa rabbii tarkaanfatee badii adda addaa dalagu jechuudha. Uummanni munaafiqaa kun jedhuuba rabbii haala fokkina isaan qaban deebi'eeti akka gaariitti addaan bayaanse. Haala fokkota isaan qabanirra. Adawwiidha bara isaan akkuma ayati duraa san keessa jee wahumul aduwwu ahdaruhum jee. Uummanni kun adawwiidhaati akka malee ifirraa eegi jee. Maal jedhan beektaa? Hum isaan الذين سانوا يقولون جاءني لا تنفقوا هن كنتنا دا هن صدقتنا دا إن يرد على من عند رسول الله نما إرجما ربي برجل خان أمة إرجما ربي برجل خان ردي هن صدقتنا إذا أولينجا حتى هم ينفضوا تنقلعني برا فجأني ديمني إسانو قوانيا تدبر waan dhugan dhaban waan uffatan dhaban mana keessa galan dhaban ifiifuu biraa faca'anii nam tokko isii warri biyyaa waa takka illee utti hin kenninaadha jaan jedhu. Miila la'adawummaa isaanii. Laa tunfiqu hin kennatina hin sadaqatina alaa man inda rasuulillaahi nama ergamaa rabbii bira jiru kana irratti. Hattaa yanfadduu hamma gartee isaan dhangala'anii biraa deemanii. آينتني عبد الله بن أبي بن سلول الجاني إسافي وما وافقه قومه وسيسار حالخنا إسا رافورته ربين ساتر إسان الجيل قوة إسان بلدوبة أن رزق المهاجرين قوة من إساني وان إسان سيان رزق أمة مهاجرة حركة إساني جلتي سيان إسان harka isaanii jirti jedhan. Quban qaban rabbiin uummanni muhaajiraa kanarra warri ansaaraa nama qaantamiitiitu qura'aana rabbiitti amanee hadiisa rasuulaatti amanee uummata muhaajiraa kana akka gaariitti waan qaban nyaata bira kutanii subhaanallah nyaata bira kutanii jaartii Mana keessaa nam lama tajaartii namni jaartii lama qabu abo jaartii biyyatun lameen tun maqaan si abalu jaamtii tun abalu jaamtii ta irra si bareedde laalladhuuti naatti akeeki siifi ni warra ju'uni warri ansaara radiyallahu anhum wa ardaa rabbi isaan irraa haa jaalatu. Quban qaban uummata akkanaa kana isaan. Warri Madiinaa cuftin akkuma isaan jaan kana jaaniiti uummata muhaajira warra Makkarraa gama Madiinaadhaa baqate kana akkasuma jaaniiti ichirraa yaasan se'an. Hoggaasi rabbiin duuba isaan irra deebise isaanii fi nama isaan fakkaatu hundaa'u ila hanga guyyaa qiyaamaadhaatti. Walillaahi rabbuma tokkicha qofaafi khazaa'inu samaawaati khaznaan baankiin guddoo waa hunda rabbii walitti qabe tasamiitii fi wal ardi tadachiidhaatiis rabbuma tokkicha bira jirti rabbumaatu harkaa qabaa jeen nam tokko harkaan qabu jeen if harka kaaya rabbiin tana maashaa Allah alhamdulillah nam tokko harkan keenya ummata keenya rabbiin bakka kana odoo rabbii rizqii ilma namaa kana harka namaa kaaye ilmi namaa kun hanga ati sujuudduufu qarshii takka siin kannuu ijje dirqama sujuuduufi qabda duuba. Abo namni rizqiin tiyya harka rabbii jirti jedhee dhugaa an itti amanuun tuni iimaana irraa uummata keenya wallahi iimaana irraa gararreedha. Ee wallahi hin keenya rabbi hatta harka haadhaa fi abbaadhaatu rizqii ilmoodhaan keenya bara rabbi yaa uummata keenya mee ilaala. Haadhaa fi abbaa si deeyan takkaa'u si dhalan kana harka isaanii hin keenya. Hin keenya utuu harka haadhaa fi abbaa kaaye hoggaanii fi haadhaa fi abbaan ilmoo xixiqqoo amata 3, 4, 5 kana dhiisanii biraa du'an sila ijoollee walumaan duuti. Hin duutu gaa takkaan dhageenye ilmoo akkasitti duuti. Harka isaa jirtii jechuudha. Rizqiin harkuma isaa jirti. Wani rabbiin tokko kanneen tokko dhorkuufis dandeettii isaa agarsiisuu tokkichummaa isaa agarsiisuudha. Malee waan birootii miti jibbuudhaafi miti. Tokko kanneen tokko dhorkuun kaan ka kanneef jaalatee siin jaaladhe tanaafin sii kanne je'eeni ka dhorke sana ammoo siin jibbe tanaafin sii kannuu dhabee hin ji'u rabbiin. Amma duraas hin jenne ammaas hin jiru fuuldura hin jiru. Mokkorriidha isiin kannaan tun mokkorri keessa jira malee. Walaakin akkana haa jennu je almunaafiqiina uummanni munaafiqaa laa yafqahuuna hin beekanii waan silaa namni waa beekuun illee hin beekan je laa yafqahuunaan waa takka hin beekan je kanuma harka isaanii jirtutti fakkaatti. Kanaaf nama rasuula rabbii bira jiru hunda rizqii isaa takka illee biratti hin dhiisinaa. Ittiin kennina. Hoggaa beelawanii rakkatan isaan ulfiinuu biraa faca'anii kophaa saafaa jiran jedhu balaalame. Adabummaa isaan nama islaamaatiif qaban, nama mu'minaatiif qaban duuba. Yaquuluuna ni jaan jedhuuba deebi'anii ammas. Laala haala fokkina isaanii ammas. La'in raja'na yoo ka deebinu taane jaan jedhu. Ila almadiinati madiinaadhatti. Beeyta madiinaa raachi bahanii turanii yoo madiinaa kanatti achi deebinu taane jaan jedhu. La yukhrijanna wallahi akka baafnuufu al-a'azzu nuti uummanni jajjaboon kun jedhu. Ibbaanan uummata jajjaboo. Nuti uummanni jajjaboon kun akka baafnuufu jaan jedhu. Nuti akka baafnuufu eenyu minhaa madiinaa tanarraa al-azal uummata xixiqqaataa kana. Uummata xiqqaataa kana jedhanii yeroo mu'minaa baananii bara. Nuti uummanni jajjabaan warri biyyaa kun akka uummata xixiqqaataa kana ganda kanarraa baafnuufu jaan jedhu. Nabi Muhammadii fi sahabaa isaa baanan. والقائل هو ابن سلول عبد الله بن أبي بن سلول رئيس المنافقات خجو. Nuti gartee uummanni jajjabaan kun uummata Nabi Muhammad jala deemu xixiqqaatoo kana akka baafnuufu jaan jedhu. قال المفسرون والقرآن فسروا كيان لما قال ابن سلول ما قال وقا عبد الله بن أبي بن سلول كن وقا جي وانجي ورجع إلى المدينة كما مدينة وقا ديبي وقف له ولده عبد الله وقف له إساب أبدي ولده إلمي إساء عبد الله خجاني على باب المدينة ولا مدينة لا در دابته واستل سيفه سيفي سان لقافتي فجعل الناس يمرون بي نمني قرنو برد برجي سير فلما جاء أبوه وقم أباني سار فيه قال له ابنه علمي ساق جيد إيه وراءك لابد جيد لابد والله ربك هذه لا تدخل المدينة مدينة إن أبدا أبدتي حتى تقول هم جدت إن رسول الله هو الأعز إرجما ربيتو أكان جبادا وأنا الأذل أنا تكاتا هم جدت أبدا قمكم وسيرتو جيد فقال قسيجي قام كان دور سيفي لقافته تديرو يوم نرى متى درباو جي هولته أنا تكاتا على إرجما ربي قد على جي مير على ربي علم ما إسات تخاسي أقف جي قسيك إسيني جي ثم جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إكسي كما إرجما ربي دفه فقال لي يا رسول الله بلغني أنك تريد أن تقتل أبي أدون جيسي جرتاتي أباخي أجيسو رفيت يجون فإن كنت فاعلا يوخ أجيسو بربادو تاتي من أغيفتا يوخ أجيسو بربادو تاتي يوخ أباخي أجيسو بربادو تاتي فمرني أنما أجيجي فأحمل إليك رأسه أنا متى إساء الرادر به سبيرة فداتي أنا متى سارة دربي سبيرة فدا أنا ما أجي ميلا لا متى في جلالا نمني كنو غارب بيتي أنا من ميلا لا لغا أنا غارب بيتي أمن ميلا لا إيماني صدر كاني نمانجي والله إيمان يجون قلالا حتى أبا يسأل علمه يسأل اللي هوتي يؤدي ربي دور الأبد أبدا أدوير أقولته ما ليس صاحب أقولته أبدا أقولته إيه والله تبي لافتو لامتي تبينتم تبينتم تبي لافتو لامتي وقالنا فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي سانجي بل تترفق لك لا في بيست وتحسن حال غاريت دلج صحبته صاحب ما يساق قال جنجرد لك حال غاريت دلج أنا جيسون فيني ما بقي معنا هم وانو جنجرتي حال غاريت دلج ملي لك أنا جيسون فيني ويجي إيه والله عمر بن الخطاب يا رسول الله نديز متى يساق أنا دربا جنان لك محمد صحابة إساء جيس جنيت أدون أمة ربا أنا خيسا وديمتي نمدين قرأت سيرون جروتي أبدا أجيسون انتوجي فإن الدري بيعدو ما قنات هل كان ويا يسر الدولة وقاس ربين ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ونجدوبا ولله رب ما تقيك قفافي العزة جبيني ولرسوله إرجما إساتي في وللمؤمنين مؤمن توتا في نمني جبيني رقا قبو رقا نمنا ما جبادة يجون نأمني هم نتساني جبدو إيمان نساني جبادة إيه هم نتي قدون تدرات ربي إيغسي وإرجما ربي إيغسي مؤمن توتا ولكن كان هجنو المنافقين ومن منافق توتا لا يعلمون هم بيخني يجدوبا إيه جبيني ربي في إرجما ربي تيتي مؤمن توتا في جتشو هم بيخن هم بيخني يجدوبا إيه إنسان أمة ما لا ضعيفة قد تفكر ولكن ربي سبحان الله وأن أجائب إنسان قرسيس أمة منافقة وأن أجائب إنسان قرسيس جيد ما صاحبان قط لولا إنسان لولا هم دخيسة ربي لقاتل رأس وميك أنت مجفسا ولكن جلالنا إلى هنغ ويا قيامة لكم إنسان أمة مسلمة خيسة أومن إلى هنغ ويا قيامة كسيتولي دابتي ديما إلى هنغ يروم مجرو فرد يرو الرجاء على زمنا سبقيستي أمني واي منافقة خنا في راسو دا جوترا أمة خيني يرو أمان تنا تنا نمني هوني منافق أمة تنا وهم لا أفتو دك سيادوبا Fatanaa guddoo jira. Akka malee nama ilmi akka gaarii beeku yoo ta'e malee irra guddaan namaa munaafiqummaa tanarraa qulqulluu ta'uu hin danda'u yaa uummata keenya. Munaafiqummaan ta hojiitii jira ta qalbiidhaatii jira. Lachuutuu beekuu qabda. Maaliif ifirraa eeguudhaaf rabbi ifirraatti kadhachuudhaaf akka gaarii beekuu qabda. Yoo beekuu baatte otoo hin beekne halaakamta. Halaakamtee karaa malee deemte jechuudha. Kanaaf akka malee ifirraa baruun barbaachisaadha. Ittuma dhaabna. Takkaan irra isin deebi'a insha Allah dhaggeeffadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سواء عليهم سواء وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. وإذا يروا قيل جأمين لهم إساني أين أمة منافقة خنا تعالوا أبو خوتا خوتا وقايساني جأم يستغفر لكم أرارما هاي كدتو رسول الله إرجما ربي أرارما ديفما ربي هاي خدتو دوغوري سيني را أرجمي خنا خوتا وقايساني جأمين لووا نسوسوسني رؤوسهم متى إسانيتي سوسوسا أقل جري متى لنجي أبدا جنو رسولا إيفا من أخرى من جنو جاني ربي النبي أخوانهم داو حكيمي أوغيسا أمة منافقة أنا ما وعدتك غريتي ورا ربي تي أمني هدو ميسي ودو سلا هدو مين قباتني ركوب القدو رسلا رؤوما هندن دي أنا موقس ماجي buccee rabbitti darbu. Jaynumaas hin qaban. Hin qaban jaynumaa. Wara'aytahum ni agartaa jee uummata kana haala isaanii fokkina ta'urraa yasudduuna kanama deebisan. Maalirraa? Diin rabbiitirraa jechuudha. Diin rabbiirraa nama deebisan. Dirree ba'anii. Kallattii fi al-kallattiidhaanis. Karaa kallattii namni beekuu fi karaa namni hin beekneenis. Wahum haala mustakbiruuna boonoo ta'anii boonoo haala ta'anii jechuun haqa fudhachuurraa didoo haala ta'anii jechuudha. Akkami jennaanii nuti. Isaan tuffii qaban gisee hundaa'u. Nama rabbitti amane kana ni tuffatan. Nama homaa takka hin beekne ilaalan gowwaa. Gowwaan dhallaa ifiin arguu janarraa jeessi. Dhallaa namaa laaleeti kaa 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 jedha. Gowwoomina isaanii hin argan, fokkina haala isaanii ka dalagu jiru hin argan, warra rabbitti amanee dhalaa hijaaba uffattee deemtu, ta niqaabaas uffattee deemtu, ta dhiiraa walitti hin makamne, ta nama hin amanne, tana tun gowwaadhaa boodatti haftee jirti jedhanii. Gowwaadhaa tun boodatti haftee jirti. Zamanni amma zamana gartee namni cuftinuu bilisummaa harkatee akka ifiin fedhe ta'u mee rabbi tokkicha jedhaan. Dhalafaatu dhalaadhaan akkana jedha. Gariin dhiiraatiitu dhalaa tanaan akkana jedha. Miskiintitti dii rabbii qabatte tanaan. Dhiiraas akkasuma qishinaatti godhan. Warra maxxawaa areeda guddisee deemu kana qofoo isaanii takka mudawwara isaanii kana koomeedhaa ol deeffatee deemu kana karaa rabbiin namaa yaamu kana akkanuma qishinaatti godhan uummata boodatti hafayyanii. Akkana isaan yeroo hundaa'u. Ifuma nama hundaa ol gartee nama beekaa tokko if godhan. Ka ifiifuu gowwoommina haala gowwaa keessa jiran. Haala gowwaa haala fokkotaa keessa kanuma jiranii quba hedduu nama laatan. Nama kana xiqqeessuudhaaf sila akka isaaniitti. Sawaa'un waluma qixaa. Waluma qixa. Alayhim isaanirratti waluma qixa. Maaltu wal qixa laata? Astaghfarta araarama kadhattuufis lahum isaaniif ummata munaafiqaa saniif. Am lam tastaghfir lahum araarama kadhachuu baattuufis lan abadituhu yaghfir Allahu hin araaramu rabbiin lahum isaaniif. Gonkuma isaa hin araaramu. Amma Rabbiin isaaniif hin araaramu jechuun kun uummata keenya Rabbiin nama dhugaan badiirraa deebi'e cufaaf ni araarama. Waan karaa isaan araarama Rabbii tokkichatti isaan geessu isaan hin qunnamsiisu jechuudha laala. Bar araarama kanaa harka akkanatti ol qabdee yaa uummata keenya laala du'aa uummatan du'aa Rabbii kadhatan tan akkanatti harka Rabbii ol qabdee yaa goytaa fi dhiifama naa godhi badiin hin dalage anaaf dogoggore rahmaan kiyya waliitti hin deebi'u yaa goytaa kiyya irraa na tiisi ammaa tiisi ani kun gartee shayxaana olii gadi na oofa jira shayxaana jalaa nama deebi'u na godhi waan ammaan dura dalage hundaafuu rahmaan kiyya dhiifama keetiin si gaafadha jechuu kana danda'uun dubbii laaftuudhaa miti yaa uummata keenya wallaahi wabillahi tanuma isaan hin qunnamsiisuu jechuudha malee Rabbiin nama dhugaan dhiifama isa kadhate sheenawee gaabbee sheenawee takkaa'u gaabbee muratee irraa buqqa'ee badii sanirraa yoo dhiifama gaafate wannummaan Rabbiin siif hin araaramne hin jirtu yoo haqa namaa taate malee uummata keenya. Haqa namaa qofa malee abadan Rabbiin wanni siin araaramneef hin jirtu. Dogoggora siifi Rabbi jidduu jiru. Tan akka gaariitti naa hubadhaa. Rabbiin hin araaramuuf jechuun waan araarama Rabbii tokkicha dhiifama isaan gaafachiisurra isaan hin kaa'u jechuudha. Maaliif hin keenye isaaniif boone akkam jaaniif boonan osoo yeroon tun guyyaadhaa beekaniiti lakkii halkanii ijaan. Aboo kamitti obboleessa hin beeku halkanii. Amma moo ee halkanii. Aboo guyyaadhaa miti hin beeku waan guyyaatti halkaan jiru ja'a. Odoo guyyaa ta'uu beekuu haa akkamii qajeelcha Rabbiin nama akkanaa kana. Hin ta'u. Laabudda sababa godhachuudha uummata keenya. Qaceelloo namni barbaaduun sababa godhachuun laabudda dhageeffadha naa isin hima. Namticha lubbuu 99 ajjeesee 100 guute. Maal jeeni beektaa namtichi alimaa san Rabbi rahmataa godhuu fi ganda badii keessa dalaydu kana keessaa deemiiti ganda akkanaa fi akkanaa san dhaqii dhiifama Rabbii kee gaafadhu ummata sanii wajjin Rabbi gabbarii ijee. Ilmi namaa bakka badiitti dalaguu ture takkaa sosso'ee bakka badiitti hin dalagne dhaquun sababsachuudha. Araarama Rabbii irra barbaaduudha. Diduunoo dhiifama Rabbii kadhachuu san diduudha. Akkana sababsachuu qaba jechuudha namni. Inna Allaha Rabbiin laa yahdii hin qajeelchuu. Rabbiin hin qajeelchu. Eenyu alqawma ummata alfaasiqiina badii adda addaa dalagee badiirraa deebi'uu dide hin qajeelchu Rabbiinis. Maaliif qajeelchuu? Warra osoo beekuu badii dalagu ka irraa deebi'aa boo wanni tokko fokkottuudhaa ja'aniin dide hin qajeelchu Rabbiin. Hin qajeelchu. Ummata keenya waan takka qabaachuu qabdan dhagee akka gaariitti wanni isiniin murannoo takka qabaachuu isin barbaachisa. Qur'aana Rabbii akkana jala rarraatanii jala dhaabbattan kana. Kalaama Rabbii kana akkana ni barra jettanii afaan keessanii akkanatti yeroo teessanii raakannitanii fi akkana dhageeffattan kana. Yoo dhugumaan galtee lafa dhugaa keessaa sanii Qur'aana Rabbii kana barree itti dalaynee namallee barsiifne akkanatti illee nu dhibu jettanii jala goggoydan laabudda Rabbiin guyyaa tokko ilmii tana isin barsiisu wallaahi wabillahi. Shakkuman godhinaa gara. Maal barbaachisa? Murannoodha isin irraa barbaachisa. Murannoo akka aannan hoggaa harma loonii keessaa gabbee itti ol hin deebinetti murannoo gartee anis eegaan takka barmootaa muradhe irrumatti haa du'u malee irraan deemu jettee yoo muratte abadan Rabbiin si barsiisu wallaahi wabillahi. Tana ifirratti hin arginu tana amma isin odoo hin ta'in waan ifirratti argeen isiniin anaa ijoollummaa qabu kan ijoollee hedduu hedduu akka malee Qur'aana kana jaaladha qara'uu hiikaa isaatii miti bara lafzii Qur'aanaa lafzii Qur'aanaa tanaatu akka malee na dhiba. Qur'aanuma kana odoo nan safaa tokko qara'ee hin finne ijoolleen saahiban kiyyaa warri naa wajjin qara'an safaa 5 fi 6 qara'anii fixan. Odoo tasbiin mataa kana nama haa urtu taate mataa kiyya kanaatu urata. Shayni kiyya odoo tasbii tanaan na tumuu yaa abata dhaqa mataan kee kun dhaqaadha dhagaa kana gadi hin seenu jee illaan qaa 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 mana mataa kana keessa. Laal mataa kana harka odoo harka duraa hoggaan asiin qabe asiin na dhawa hoggaan asiin qabe asiin na dhawa mataa kana hangana uru takka xiqqoo malee. Na dhagayama duuba. Ammoo abadan Rabbii zamanuma san keessatti Laal murannoo addaa takka rabbi naa kan jiru. Kanuma quraanni irrumaan sossu. Irrumaan sossu. Aboo baatii takka faa keessatti obboleessi wallahi safaa 4 fi 5 faa qara laal kasanuu jiraa bara kana dhibu kana. Walaakin rabbiin wallahi jabaachuun ani irratti akkasii jabaadhe rabbiin booda rabbi naa laaffisee lafzii quraanaatii miti hiikkaa isaa na barsiise wallahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hiikkaa quraanaa warri gaafa san saahiban kiyya wajjin qaraanu cuuftinuu arraan tana lafzii quraanaa tana addaan banii qara yoo ittiin qara'uun beekan duuba. Warri akkasii quraana na bira qaree faxinummaadhaan na bira kutuu ture san. Tokko quraana banee maara qara'uu hin danda'u. Cufa isaaniitiin beekan. Rabbiin quraana keessatti والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والذين يسانوا وجه إيرته لا تاتوس جاهدوا ججباتا فينا في ديننا دين كي خيست مال دين كي ألقبوا نساتاتو برجوا نساتاتو اتس دلقوا نساتاتو نماس برسيسوا نساتاتو لا قراغنا هم دارسان ججباتا جبينيا مرنو قبو أمتا خينيا وامو نمني مرنو قبل فايدان قبو لغيفة دانا السنيمة نمني علمين نانقلو جنان علمين نقلتو ناف قلتي جنان عنكم فيني وسي جباتي أبدا سما بقلت ترتلي ترتلي لا لا أرمونا قيدتو مخمايسة أرموه مخمايسة لا فعلامتي حكمة قطع جتش أجائباتي ما لجأ دديبي خيسة حاني لقا مريجا أصود الديبو لفقا موجيت أنا خيسة إيجي قالاتني هذا يدنيتي قربت بشاني جما أثانو كانت يدني أقنا حركي سارة ديمني بشان كان قصيت يقا قالي كانت ديمي ديمي إيه لسان كيسة أول بافة تاني أدوجتو قالت ديبسان أدوجتو قال لي خون هاني خون لقا جباسا أدى لقنا دام ملتوتي ولي دديبي غيسا هاني لقا مرجع سلا ولي لقا رجع بعد جرتو يكبر لابد سبب سجون مرنو قباتشون بدي الرجل ترى هم دلن ديزوتي إرا ديبون يورا ديبو باتيو ربي سيقجل علميو أقصو مع سنبرسيس لما تكو وانا جايباتك نايبي بليتي ديتك شيالي خاكما جاني تكو جرا ربي عمري علي رئيس عمري برخا قبدو خاكما بقي بيا جانين كان خيسة توري بيا نيروبي تنا إكرا خير ربي الله في سي رزقي ساتنا فودي بيا أمريكا جامتو تنا تيجي دربي هنوما أمريكا تنا مانيا بوليس خانة جرا جارسنا ما قلت أنا ما عالم ما شاء الله دون ما خيني فيدي خيسة أبو جولي تين تعالج شيالي خاكما قمنا كيف دوانا جايبة ما نانجت بوليدين تيجي تربارو مرة ويا لما تفسير خنا قرأ سيد ويا لما ينقناو آيات ملامة لما تعال ويا سبتي آيات ملامة ويا الحدات آيات ملامة ويا بقولنا كمان قناة نمني وقاني في تربان كيسا ويا لما قف تفسير وقا قري آيات لما ويا خالص آيات معفر تربان كيسا وقا قري سقران نخو يوم لما أجي نمني قرينا قرمان لاليتي وراي كان قرآن غرتي كان كان قرآن بربادو جي ديسي جلادي من قال مو اتسبريتما سبتما بيالده سلكو مثلا برتاني اونلاين رتينا مو بنتيت ما دغيفتيت قرآن أمتى ديرا خيستي مرة لما صديفة بوسن جتدو لا سبتما في أرض قف قرودا وري دي براقوتي ولا لا تيتافي وري مرحبا حقيقة دي تربان مرة اللي تاتوني قرانا جي قري عالمة تفسير مرة لما في صديفة قري جتدو يرو ديرتو غيس لا لا مين نمني وا وقام مرنوك أبو هقا وانت كرجي أبدا ربي إنه ما لا في سادي مالف مرنوتي مرنو برباد ربي والناس يمبرسي يفني في إنجيل توقع يواتي مرنوك أبات نانقلوا يتي لبوتي يتلتني من هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله هم إسان الذين إسانوا يقولون جاء لا تنفقوا هن قنتنا على من عند رسول الله لما يرجم ربي برجل خنتين قننا حتى ينفضوا هم إسان دنقلعني Biraa faca'anii dhangala'anii. Dhangala'uu jechuun addaan faca'uu jechuudha beekumsa ta'e. Hamma isaan addaan faca'anii qarshii takka ittiin kenninaa nyaataas hin kenninaa fi isaan hoggaa waan nyaatanii dhugan dhaban ni faca'anii jaan jedhuuba. Oggisa Rabbiin irra deebisee qije walillaahi barboo rabbuma qofaa fi khazaa'inu khaznaan as-samaawaati samii torbaniitii fi wal ardi dachiidhaatis. Bar rabbuma harka jirti. Bar waa isin harka hin jirtu yaa boni wallaalteen uummata gowwaadha isin. Hin beeytani bar ana bira jirti jenne duuba. Walaakin akkana haa jennu. Almunaafiqiina uummanni munaafiqtoota laa yafqahuuna waan silaa namni waa beekuun illee hin beekanii. Laa yafqahuunaan kun waa shan qabata jettu ulamaayi. Ilmi namaa kun waa shanii waa beeka jedha. Shaniin akka gaarii waa beeka. Ta duraa ijaan akkana waachi arkee wannitu waan gaarii fi waan fokkottu wayii hin beeka. Takka. Lamada gurraan dhagaheeti gurraan wanni tun bareedde fokkottu dhagahee beeka. Lama. Sadaffaa arraba kanaan wanni tun ni mo'oytii fi ni bushoyti addaan beeka. Afuraffaa harka kanaan akkana waa qaqqabatee wanni tun waan bareeddu moo waan fokkottuudha addaan beeka. Shanaffaa irratti miilaan deemee wanni tun waan gaarii fi waan fokkottuu addaan beeka. Waan shanan tanaan beeka namni hedduu. Waan shanan silaa namni beekuun kanaanis isaan hin beekanii ije duuba. Waa takka illumaan hin beekan jechuudha. Rabbiitu itti cufe duuba qalbii isaanii qolluuf. Yaquuluuna ni ja'anii jennii qaanfatanii barmaasanu. لئن رجعنا يو خديب نتاتي إلى المدينة جرى مدينة خلتي لا يخرجن والله كباب نوفو الأعز نتي أمني ججبون منها مدينة تنرى الأذل أمة تكاتو خنا جانينجي أمة تكاتو خنا كباب نوفو جانجي أمة خيني نما تفتشون بيان لادتشون نما خففتي نما خففتي يدو ميلا لا جربها لا لا هدو لما خفف دادتشون تنغاري متي بيومتي دادتشون إيه ولا لما أنتم هدو لنا ما تبدي زمان دور أمتا ديدا نشان أمتا صدما كان دورا يقول أنت يتخرانا نو بادية دادي مقالة دردوا لا تنخيسة قلت دولين ورد دردوا وطني جانيني وطني يجون ورد بيجون ورد دردوا خيسة قالتي قلت تيجون ورد وطني كن مت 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 موسى مت جانيني زي مت جانيني دي دولين قلتي ورا نانو بادية داد أكنا ما إركتو يجون أكنا جانين نتيو نتبر ورا قلتي مواطن ورا قلتي بيجادي وطني دايان هذا كتير رجولي زلت إذا ولا لهم ما في خناتي تو قصدي وان قراديني نلي متي دور ربي تانا اللي ينفلو إن الأرض لله يورثها من يشاء دي أو متخين لا دكينتون تنو ربي دي أبا في الأرض سجا دكيدي يغندخي يتنا متين دكيون انتو دكين أفتي ربي المنامات فومي أمريكانيس رب ما المنامات فومي مالي نمني بتابر بي أمريكا غيستيس كأفريقيا عليك هونيس بر مرقبوتو قبا ربي برد ور أمريكا دينو اسم بقتو لا أفريقيا رانو نفتجا ولا نوتين سمالي دكين تانو مربين المنا ما قرر ديمير نياتينا دغو اومي بر مالي انو مت امريكا داتيفين بي امريكا دا اومي جي ابدا ربين تقادو بدين بيهم متغني والله وبالله فرنسا دافين اومي جين دبن انجليزي فين اومي جين دبن اساني تو دامو مرده تم بيتي نيانم توكو غرتي نمني بيتن انتين بيتن نوتين سينين جا امله بيتك افتي تانو مربي تي بر تونسيني تلا دغيو قبض نوتي اصلي ور أصلي أمريكا دي ميت أصلي مال أصلي المنا ما غنا تعطيه وما مو غنا مالي أصلي بيتنا أصلي غرتي وربيتنا تمتي كندن إذا ربي ندكيتنا وقابل لسو وانما ومخنا هند قصون داف ومخرج جراتين قولتي إن الأرض لله دكي أفتي تنو ربي أين يفومي قبرو ترساتي ومي وربي لما ربي قبريتي تو أصلي وربي يسنيتي والله وبالله وما تخيل أصلي نما بيسني نما تقول ربي تأمني ربي قبر ربي تقول بيخي دكين توانو ممتب بيخي ربي رقبري بدي دكي سنرة تندلي نيتي تو أصلي نما بيسني Malee an biyya tiyya ammaarree kiyyee nama dhaadatee nama arrabseeni namaa wanna godhe akka hin ta'u kun hin ta'u amantaa islaamaa keessatti. Booda ifiifuu harkuuf teessee yoo rabbi isin jiraachise addunyaan tu walii gannaqamuun si walii gannaqamuudhaan gooti. Paasabooraan malee namni tikeeta xayyaaraa murachuu dandeenyaan biyya fedhe dhaqee haa jiraatu jechumaaf taammoo doggaa dadhaban. Akkas godhuu ta'a rabbiin dandeettii isaatiin garsiise. Addunyaa tan hunda keessa deemaa laa tikeetuma muradhaa jee. Maaliif day mootummaa isaa agarsiisuu ta'a. Mootummaa rabbiin nama isaan mokkoru hanga mootummaa isaa san garsiisuu abadan hin dhiisu. Hin dhiisu. Yaquuluuna ni ja'anii jelaan itti dhaadachuudhaaf jemma namtichi munaafiqaa kun warra Madiinaatii minni warra biyyaatii bara biyyaan itti dhaadate. لئن رجعنا يو خديب نتانجي إلى المدينة كما مدينة راتي لا يخرجن والله قباب نوفو الأعز نتؤمني ججبون وري بيا بيتي ترى منها مدينة را الأذى لو ما تتكاتو مكة را فنينو بقتن كان أكا جندخنا رباب نوفو جي دادتي ني دادتي دادنو إسامالي دادتي أبي بن سلول عبد الله بن أبي بن سلول ني دادتي دادنان إرددي بس ربي بربو دكياتي أمني مدينة مر دكياتي أمة تيمتي أنا خؤومي جين ولله رب ما توقي شافي العزة جبينيني رب ما في ولرسولي إرجما ربي تي في وللمؤمنين بر مؤمن توتا بيسالي رالي بقتني مدينة رفني كتان سي أمتي دكيتان خقنا تندادة أمتا مؤمن توتا خنت نبابنا بجيتنا رئيسان بابنا جي بركيه أمني أمتا ما ورا مهاجراتي تو تقشو ويا قافتك وخلافني جدو رفه ورا مدينة خلاص جند قشو شيطاني جدو هذا تقبله ولك كأني ولا لولاف يقوم ولك كان بودا أدان دابت أبوي توني أمني نما ما كونجي وري ما كرانو تزغد عليه كوني سارة تجود سياسية تيجي تراجع كمتو نودو إنسان قويسة إنسان ياجسة إنسان أباسة أكنا نورا قوفني قوفني إنما جند خيرتي بيتي يرتي ولا لنهي جدوبة إجرتي لئن رجعنا إلى المدينة يو جما مدينة ديبين لا يخرجن الأعز منها الأذل والله قوم تكاتو غنا نتي أمني جبون ربيا أكبيا باف نفوجي دادتي إجت ولله العزة رب ما في جبيني ولرسول إرجما ساتي في وللمؤمنين مؤمن توتافي ولكن المنافقين لا يعلمون أمون تقنا جن منافقني هم بيخني يجي واتقن بيخ ولا لولا جوا نما جوا نما واتق بيخو ميتي وسوا بيخني قنن جاني جي أقصيت ردي بسه ilmi isaa habalee luqaafatee abbaa isaatiin anaa xiqqaataadha rasuulli rabbii guddaadha hanga jettu madiinaa tana hulaa isii tana ol seentu jeen. Akkasitti anaa xiqqaataadha ergamaan rabbii guddaadha jee akkasi seenee kasilaa mataa irraa fuudhuu deemu mucaan isaa. Akkana godha rabbiin. Akkasi rabbii isaan xiqqeesse. Waan isaan dhaadannoo isaan dhaadatan hundaa dhukkeetti kaase. Wahin dhaadachuun tun hedduu badduudha uummata keenya. Wallaalummaan tun karaa hedduu shayxaanni waan adda addaa nama fakkeessee dogoggora adda addaatiin nama dogoggorsiisa. Dachee tana rabbumaatiitu rabbii ilaala meemma mee ilaala rabbiin biitti teenya tuni biyya jannatu duniyaa jedhani uummanni jannata addunyaadha. Waa hedduu rabbiin badhaase biyya teenya biyya Oromiyaadhaa tana fa'aa keessaa ni'ima adda addaatiin qilleensi isii bareedoomminni isaa waan biraa laal midhaan isiin baaftu gabbinni isaa waan biraa bishaan kun bakka mee hiiqaan tan hin galaanne ajaa'ibaa kun akkana buru biyya akkanaa tana ajaa'iba rabbi dhugan biyya akkanaa tanarraa rabbiin si oofeeti laala dandeettii isaa kan waan rabbiin namarra darbu ayata rabbii kana biyya laal qabbantii isiidhaa namni qulqulluurtaa uffatee akkana deemu biyya qilleensi isii qulqulluun ta'in biyya wanni takka illee wanni nyaanni nyaatan kun firija kana keessa tortoree galtee firija kana keessa taa'u kana biyya akkanaa tana si geesse. Rabbiin waan fedhe dalaga. Isumaa baay'ee wanna harki isumaa ga'e isumaaf ga'e waan fedhe dalaga. Amma as Afrikaa tana fuudhee Awurooppaa irraa biyya Eeshiyaa tanarraa fuudhee biyya adda addaa irraa fuudhee Ameerikaa tana gannaquun tuni bar dandeettii isaa agarsiisu jira faranjiin tun hin beektu malee. Dachiin tuni kunoo isin biyya teenya jettanii kunoo nama biyya meeqaan tamiitiin fidee biyya tana keessa jiraachisu jira harkaa ishee agarsiisaa jira bar. Ka isaan uummata gurraacha fa'aa jedhanii nama tuffatanii nama fa'aa ajjeesanii waa meeqaan tam dalagan uummanni wallaalottiin kun. Biyya teenya gubbaarra dhuftanii ta'e kana nu dhaadatanii jira. Eessaa fida biyya isaa? Biyyi isaa eessa jirti yaa Insha Allah achumarra dhaabna. Warra waan qaree kanatti fayyadamee namaas fayyadu Rabbi nu haa godhu. Gama kitaaba tawxiidaa dabarra.